Foramin hoggansa dubartootaa kan waggaa magaalaa Adaamaatti ta'ame. Foramii kanas biiroo dhimma dubartootaa, daa'immanii fi dargaggoota Oromiyaatu qopheesse. Foramii kanarrattis pirezidaantiin itti aantu mootummaa naannoo Oromiyaa adde Caaltuu Saanii dabalatee hoggansi dubartootaa sadarkaa federaalaa naannoo, godinaa fi magaalotaa hirmaataniiru. Dubartiin uumamaan gaggeessituu fi qajeeltuudha. Kanaaf fayyadamummaa uummataa fi badhaadhina dhugaa hunda galeessa ta'e biyyattii keessa fiduuf hoggansa dubartootaa irratti ciminaan hojjechuun murteessaadha jedhan pirezidaantiin itti aantu mootummaa naannoo Oromiyaa adde Caaltuu Saanii. Dubartiin jireenya dhuunfaasii qofa hin jiraattu. Dubartiin jireenya ollaa, jireenya maatii, jireenya biyyaa jiraatti. Osoo namni as keessa jiruu fi alatti hafe kunis qaamotii biraatii wajjin walii galteen uumamee namu kana dandeenye qabsoo gaggeessee sadarkaa kana gahuu baanne biyyi danuutuun jiraachuu hin dandeessu. Biyyi tun akka haftu, akka haftee sadarkaa kana gahu. Filannoo marsaa jaaffaa akka biyyaalessaatti filatamu irrattis of qopheessuun irra jiras jedhaniiru. Bara kana filannoo dhufu kanaaf parsantii 50 dubartoonni dhufuun akka qaban oolredi asii hidhamee taa'ee jira. Kanaaf immoo raawwachuu dandeenya, keessaa bahuu dandeenya, chaaleenjii kana wajjin wal qabatee nu mudatu maal ta'a? Kanammoo akkamiin keessa baana? Something out of boxii yaaduun nurra jiraata jechuudha karaa barame qofaan osoo hin taane. Hoggantuun biiroo dhimma dubartootaa, daa'immanii fi dargaggoota Oromiyaa adde Munaa Ahmad waggoota lamaan kana keessatti dirreen dimokiraasiin babal'achuu irraan kan ka'e hirmaannaan dubartoonni siyaasa keessatti qaban dabalaa dhufeeraa jedhan. Badhaadhina hunda galeessa ta'e mirkaneessuufis daandiin bal'aa tokkummaa fi jaalallaan uummata keenya wajjin galmaan gahuuf ni hojjennaas jedhaniiru. Barreeffamni gabaabaa rakkoolee dubartoota gahumsu irratti danqaa ta'e mul'isus dhiyaatee irratti mari'atameera.